Kerro jirtu jirra jadi malee jirta itti dhageessisime jirta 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 dhaaba kee simachuuf qophoofteerta wabaa simachuuf qophoofteerta eenyummaa alaba nagaul kaase dinake naasise keenya boojuu deebisoo Kimi sanane Antamana Sichirane Ganga Kenya Balatero Kesiane Antamana Sichirane Ninu Galatawe Nebetulu Toliane Antamana Sichirane Antamana Buru Nega Sichirane Antamana Buru Nega Sichirane Antamana Buru Nega Sichirane Kimi sanane waan isinitti dhaammadhu isinitti himu ilmoon koo dhaggeeffadha. Addi Bilisummaa Oromoo amantaa kamiifuu loogu amantaa hunda kabaja. Hini kunuunsa ni qananiisa hini eega. Maqaa amantaatiin lafa Oromoo saamuun dhaabbachuu qaba. Amantaa ilmaan Oromoo hiyyeessa qotee bulaa lafarraa dhiibee dhiiga boosisu amantaadha jedheen fudhannu nuti. Waaqayyo ilmaan Oromoo boosisus hin beeknu. Rabbi ilmaan Oromoo boosisus quban qabnu. Amantaadha jennees hin fudhannu. Amantaa akka Qees Oniismoos faa godhan mana yaalaa mana barnootaa ijoollee guddisuu hojjetan hundumayyuu han Islaamaa han Kiristaanaa han waaqeffataa kanaan dhala san bira jiraate addi Bilisummaa Oromoo hini kunuunsaa hini eegaa hini guddisaa hini kabajaa amantaa kamirra goree isa tokko irratti loogu. Inni kan biraa lafa Oromiyaa Oromoo tarkaa qaba. Oromoon gosaaf qooda. Gosti balbalaaf qooda. Balballi dheedhaaf qooda. Ilmaan Oromoo lafa Oromoo irratti qotanii nyaatanii guddatanii badhaadhuu malee abbaan ta'e tokko lafa koo irratti mirga qaba jedhee lafa Oromoo gurguruu mirga hin qabu. Lafti Oromoo kan irratti badhaadhan, kan irratti guddatan, kan irratti baratanii wal horan malee kan akka carqiitti ciranii gurguranii kan abbaan feete suuqiidhaaf bittee fidde otoo hin ta'in lafee abbaa keenyaatu itti cabee lafa kana baase. Dhumarratti kan isiniin jedhu dargaggeessi as jiru kun gatii baastan situ beeka. Dadhabbii faajii keessan situ beeka. Ammayyuu galmaan hin geenye. Isin sodaattanii maammoon lammata ka'ee isiniin falmu. Maammoon lammata du'aa ka'ee ammas lammatan du'u.
Taaddasaa Birruutu ammas du'aa ka'ee lammata akka du'u barbaaddu ta'ee hin ta'u garbummaatti haftu malee. Baaroo Tumsaa du'aa ka'ee lammatan du'u otu sin jirtanii. Jabaadhaa. Yoo jabaattanii hin saalfatamtu. Oromoon waa sadii qabaachuu qaba. Jaallatamuu, saalfatamuu, yoo dhibde